సగలేం స్రాచ్చోచి. కితాబ్ దుబ్బీ వాకా రాడియోడాన్. guuftan kan jaalatamtan dhaggeeffattoota sagantaa raadiyoo keenyaa akkam jirtan. yoo yaa jedhii maqaa gooftaa keenya yesus kiristoositiin nagaa isin gaafadha. nageenyi isin badhaadha. badhaadhi gooftaa keenya yesus kiristoos hunduma keessaniifu haa baay'atuuti. guyyaa har'aa keessummaa addaa qabadhee isiniif dhiyaadheera. keessummaan kiyyas hojjeta wangeelaa guyyee kitee jedhamu. hojjetan wangeelaa guyyeen waldaa warra wangeelaa makaana yesus Itoophiyaa sinodosii hadoolaa gannaalee sabakaa huraagaa waldaa makaana yesus daandeetti tajaajilu. isaan waliin yeroo gaarii akka qabaattan isin affeera. faarfannaa kanaan duba hojjetan wangeelaa guyyeen itti fufu. Oxygen, oxygen, oxygen,
gati kaba obsi sani kate hanani samwer gate abtani marobi gamande wakani sani kate abrani wakani patar gate isaki akura kapsi zati wakani kelen sarati kara kaba bishan rati kara kaba abida nagawaqay singafadda dagge fattuta sagale misracho ani bulese kessan farfata guye kete jedama guya dakanammo kara sagale misracho tini wae fuda heruma kristana ilalchise sagale waqayyo wolwojin ilalla kanafu dursinemmo oso barnot kananjel qamnin dura waqa kadanna undikenna eddo jiru jiranne waqayyo kadanna ያ ዋቃ መቃጎፍታ ኢየሱስ ክርስቶስን ሲከዳና የሮከና ዋቀዮ ነሞት ራዶሳኒ በነተኔ እዶ ገረገራ ጅራተኔ መጋላፍ ባዲያ ጅራተኔ እዶ ደልደልሳኒ ጅራተኔ ወር አመሰገሌ ከነደገ ኡጅራን መቃጎፍታ ኢየሱስ ክርስቶስን አከሳኔ ብቹ ሲከዳና ኑፍ ከዳተሚ አማ ያ ዋቀዮ ዱብን አማ ሰገሌ ዋቀዮ ምስራቾ ከነከ ሲደርበ ጉርሳኒ ደቀቡ ጅሬነሳኒ ረታ ከወጀቱ ማቲሳኒ ረታ ከወጀቱ ዋቀዮ ጋኤላ ሳኒ ረታ ከወጀቱ መቃ ኢየሱስ ክርስቶስ ሲንስከዳና ያ ዋቀዮ አትኮት ዋቀ ሰገሌ ከነከ ሲደበሪ ኮት ይሮ ከነከ ሲደበሪ ራዲዮ ሳማነበነተን ከነከ ሲደበሪ ዋቀዮ ይሳንገርጋ ዋቀዮ በርኖትኩን ከጅሬነሳኒ ገረበደ ከስርሬሶ አከታኡ መቃ ኢየሱስ ሲንስከዳና አሜን አማ አሲፉ ፊሳኒ dubbi waaqa keessaa iddoo tokko ilaalla kitaaba uumamaa boqonnaa isaa lama lakkoofsa 18 irraa isi jiru waliin dubbifanna iddoo kanarratti sagalee waaqayyo waan jedhu namni kophaa isaa jiraachuun gaarii miti kanaafu gargaartuu ka isaatetu isaaf haadannuti yookaan isaa umnuti jedhe waaqayyoon hin dubbata mata dureen amma waliin ilaalu jirru fuudhaaf heeruma kiristaanaa kan jedhu wantete fi fuudhaaf heeruma kiristaanaa kana eessa dhufe gaafa jenne fuudhaaf heerumni innumaanu jalqaba waaqayyo biraa dhufe waaqayyoon fuudhi heerumi akka barbaachisu eegaa uumama lafarraa hunda uumeen duuba fuudhi heerumni barbaachisaa ta'uu isaa ilaale addaam uumamee isaa gannet keessa jiraatuuni kophaa jiraachuu isaa gaarii akka hin taane waaqayyo hubate kanaaf kitaaba uumamaa boqonnaa lama lakkoofsa 18 irratti namni kophaa isaa jiraachuun gaarii waan hin taaneef ka isa gargaartu gargaartuu ta isaaf mijattu isaaf haa dannuuti jedhee ka'ee waaqayyo yeroo dubbatu argina kanaafuu fuudhaafi heeruma jechuun maal jechuudha fuudhaafi heeruma jechuun maal jechuudha jedhee gaaffii amma dhiyeesse kana jalatti tuqaa 4 gaggabaabsee isinitti himuuf yaala kanaaf ana wajjin turaadha fuudhaafi heeruma jechuun fuudhaafi heeruma jechuun biyya jechuu miti hojii jechuu miti ogummaa jechuu miti kan jechuun maan jechuudha gaafa fuudhaafi heeruma jennu namni tokko biyya tokko keessa jiraate yoo biyyi sun isaan teene teete hojiif yoo isaan mijanne teete haala jireenyaatiif yoo itti ulfaatee jiraate biyya saqnisee gara biyya biraatti deemuu danda'a namni hojii qabu tokko hojiin sun yoo isaa ta'uu dhabaate gara hojii biraatti jijjiiratuu danda'a kan biraammoo namni ogummaa qabu tokko ogummaa nama yaali isaa qabu teete yoo ogummaan sun isaa gaarii ta'uu baate ogummaa biraa baratee gara ogummaa biraatti ogummaa isaa jirjiirachuu danda'a kan biraammoo uffata yoo fudhanne namni tokko mana suuqii yookaan uffata itti gurguran tokko yoo deeme uffata tokko bitachuudhaaf yoo jaalate yoo uffata san fudhatee gara manaatti deeme uffanna san uffatee ilaale yoo isaa ta'uu baate deebisee suuqii san geessee uffata bira jirjiirachuuf mirga qaba. Fuudhaaf heeruma jechuun kan akkasii miti maafi fuudhaaf heeruma jechuun jalqabuma waaqayyo gaafa uumu si'a tokko kan ta'uu fi umurii guutuu fuudhaaf heeruma keessa kan ittiin jiraatan jechuudha kanaafu qabxii tokko faraatti fuudhaaf heeruma jechuu isa kana inni lammaffaan immoo qulqullummaan yookaan balchummaan jalqabame kan balchummaan dhumatu fuudhaaf heeruma jechuun. Waaqayyo gaafa fuudhaaf heeruma jalqaba addaam feewwaniif yeroo fuudhaa heeruma isaanii uumu balchummaan jalqabe balchummaa akka inni xumuramu godheeti waaqayyo kan uume kanaafuu fuudhaaf heerumni jalqabinsaa balchummaadha yookaan qulqullummaadha dhumni isaas akkasanii kan biraammoo qabxiin sadaffaani fuudhaaf heerumni dhaabbata lafarraa qofaadha fuudhaaf heeruma yeroo yaannu
fuud heerumiti lafa gubbaarrat kan godhamu male lafarrat kan ittiin jiraan male eegaa laftanarra duune gara waaqayyo deemne fuudhiif heerumni nuti lafarratti uumanne suni fuula waaqa duratti yookaan mootummaa waaqa keessatti akka hin jirre beekuu qabna. Isa kana laalchisee fakkeenya tokko yoo dubbanne warri du'aa ka'ii warra namoota du'aa ka'iisa barnoota du'aa ka'iisaa warrooti morman yesus kiristoos yeroo gaafatan warri sadduqaawii warra jedhaman namni tokko ijoollee torba qaba inni jalqabaa immoo hin fuudhe fuudhee immoo sanyii adoon godhatiin hin du'e itti aan inni itti aanullee immoo haadha manaa isaa inni irraa du'e san hin fuudhe warri torbaanuu wal duraa duubaan fuudhanee sanyii adoon godhatiin hin du'ane isiinillee immoo boodarran duute guyyaa du'aa ka'iisaa. Guyyaa du'aa ka'iisaa dubartittiin suni namootaan torbaan kana hundumaa heerumteetti waan teetee fi haadha manaa eenyu teetii jedhanii gaafatanii jennaan gooftaan yesus kiristoos mootummaa waaqaa keessatti fuudhii heerumis hin jiru nam hundinuu akka ergamtoota ta'a jedhee deebisa. Kanaafuu fuudhii heerumni kan lafarraa ta'uu qofa beekuun baay'ee barbaachisaadha. Kun immoo qabxiin arfaffaan waaqayyo fuudhaaf heeruma yeroo uumu karoora isaa kan bara baraa kan lafarraa qabu. Akkasumas immoo yaadaaf kaayoo lafarraa qabu karaa fuudhaa heerumaa keessaanii muummeffachuudha yookaan galma geessifachuudhaa fi waaqayyo fuudhaaf heeruma kabaja isaatiif ulfinna isaatii fi kan uummata ta'uusaa qabxii arfan kanarratti ilaallee jirra. Kanaafuu fuudhaa heeruma ilaalchise immoo qabxiin itti aanu fuudhaaf heeruma ilaalchise bu'uurri kitaaba qulqulluu maal jedha yookaan maal fakkaata bu'uurri kitaaba qulqulluu fuudhaa waa'ee fuudhaa fi heerumaa ilaalchisee isa jedhu waliin ilaalla. Fuudhaa heerumaa keessatti yeroo ilaallu kufaatii namootaatiin dura jechuun addaamiif heewwan adu cubbuun hin kufin hin dura adu isaan hin jigin hin dura fuudhi heerumni maan fakkaata ture yoo jenne fuudhiif heerumni akkuma kitaaba qulqulluun maatiyoos boqonnaa 19:8 irratti dubbatu irratti muuseen akka isin dubartoota keessa hiittanuu fi jabeenna onne keessaniitiif jedhee isiniif eeyyame malee fuudhiif heerumni kanaan qara akkas hin turre kanaan dura akkas hin turre jedhee gooftaan yesus kiristoos warra farsaawotaa yookaan warra yihudootaa yesus kiristoos gaaffii hiikaa yookaan namoota haadha manaafi haaluma kamii yookaan sababuma kamii nuyi kun danda'a isa jedhu sanii gaaffii isaan gaafatan yeroo deebii sun argina. Kanaafuu fuudhiif heerumni kufaatii namootaatiin dura akkam ture gaafa jennu dhiira tokkoo fi dubartii tokko gidduu qofatti kan deessifamu ta'uusaa qabxiin tokkoffaan dhiira tokkoo dubartii tokko qofaa gidduutti kan deessifamutti fuudhaaf heeruma jedhama qabxii tokkoffaan. Qabxiin lammaffaan immoo walitti hidhamiinsa umurii guutuu ta'uusaati. Fuudhiif heerumni jalqabaa suni walitti hidhamiinsa umurii guutuu haati manaa tokkoof abba manaa tokko erga ol fuudhaniin booda. Na dhukkubee an dadhabee isa jibbee natti xiree natti ajaa'ee jedhame nama san yookaan addaan ba'iisa dhiisis na hiikuu qabaa isarra addaan ba'uu qaba jedhiis eeyyamamu akkaataa kitaaba qulqulluutti umurii guutuudha fuudhaa heeruma kana akka gargar hiikuu danda'u du'a qofa waan ta'eef waaqayyo karaa du'aa qofaan namootu akka isaan gargar ba'an barbaada. Kanaafuu fuudhiif heerumni umurii guutuu qabxiin lamaffaa. Qabxiin sadaffaan immoo jaalala dhugaa tokkummaa fi iftoomin keessatti argamudha. Jaalala dhugaa akkasumas tokkummaa fi iftoomin kan keessatti argamu kitaaba uumaa boqonnaa 2:24 irratti yennaa ilaaltanu haga 25 yeroo ilaaltanu addaamii feewwan qullaa isaanii turanee walillee hin qaaneffatan turanee walillee hin fokkifatan turanee jedhee iddoo sanii dubbata waan ta'eef iftoominna jira jaalala jira tokkummaa jira iddoo sanii. Qabxiin afuraffaan immoo maatii to'annaan waaqayyo keessatti argamu ture waaqayyo galgala yeroo mara addaamii feewwan gannetti keessa yeroo isaan jiranu dhufee isaan to'ata ture dhufee isaan ilaala ture kanaafuu to'annaan waaqayyo keessatti argamu ture maatii waaqa waliin tokkummaa cimaa qabu ture maatiin sun yookaan fuudhiif heerumni addaamii feewwan fuudhiif heerumni jalqabaa kan waaqa waliin tokkummaa cimaa ka qabu akka ta'e. Qabxiin shanaffaan mul'isa. Qabxiin jaaffaan immoo kan waaqarraa kenname ta'uusaati. Fuudhiif heerumni kan waaqarraa kenname ta'uusaati. Kanaafuu fuudhaa heeruma jalqabaa san keessaa waaqayyootti jira. Waaqayyo akka keessatti argamu. Kanaafuu bu'urri kitaaba qulqulluu waa'ee fuudhaa heerumaa ilaalchise waan kana mul'isa jechuudha. Fuudhaaf heeruma ilaalchise immoo haalli amma addunyaa keessatti mul'atu maan fakkaata?
fuudha heerumni yoo akkana ta'e ammaatan ammoo fuudha heeruma ilaalchisee haalli amma addunyaa keessatti mudhachuu jiru maal fakkaata isi jedhu seerri fuudha heerumaa kan addunyaa namni tokko dhiiralle ta'e dubartiin fedha isaa yookaan dagmo mirga isaa callaa eegsisuudhaaf kan dhaabate ta'uu malee yookaan immoo fuudhaa heerumaa walitti dhamiisa umurii guutuu kitaaba qulqulluu kan jedhu kanaaf iddoo hin kennuuf yoo ilaalle umurii guutuu jiraachuu kanaaf iddoo hin kennu qabxii tokkoffaan fedha namootaa guutiisa fedha dhiiraallee fedha dubartii guutiisa malee umurii guutuu walitti dhamnee jiraatiisa waan jedhu kanaaf iddoo hin qabu inni aan immoo fuudhii fi heerumni kitaaba qulqulluu yookaan fuudhii fi heerumni kiristaanaa kan kitaaba qulqulluu kan barsiisu kuni tokkoffaa kan yeroo irraa darbee jedhame akkaataa kana fudhatama akka amma fuudha heeruma addunyaa keessaa calaqqisu kanarratti inni lammaffaa ammoo kan dulloommate ta'uusaa akkaataa kanaan kan dulloommate kan yeroo irraa darbe ammaatana kan barbaachine maafi barri qaqaroomaati yeroon qaqaroomaati namooti waan sammuu isaanii yaadee fi fedha isaanii guuttachuu qabanii mirga jedhutti amma addunyaarratti calaqqisu jira inniin kun immoo namni fuudha heeruma keessatti akka mataa isaa barbaadee fi akka fedhiisaa isa taasise akka ni deemu akka ni ta'u taasiseera fakkeenyaaf fudhanne yeroo amma jiru kana keessatti addunyaa keessatti wanti uumamu jiru namni fuudha heeruma keessatti yookaan jireenya addunyaa jiraatu keessa akka fedhe jiraachuusaa waan agarsiisu keessa tooftaa garaagaraatiin dhiirti qaama isaanii kan dhiirummaa gara dubartummaatti sarjariin yookaan dagmo qalamanii ka'anii akkaataa saniin gara dubartummaatti dhufu jirjiru dubartiin immoo mana yaalaa deemanii bifa amma jedhe kanaan gara dhiiraatti of deebisuudhaan uumaa waaqayyo isaaniif kenne mormuu yookaan dagmo waaqayyo dhiira tolchee isaa uumuu waaqayyo dhalaa tolchee isaa uumuu sani yeroo mormanuu argina jechuudha kanaafuu addunyaa keessatti wantoota akka kanaa raawwatamu akka jiru marti kennaan beenna karaa miidiyaa garaagaraatiin karaa intarneetii karaa feesbuukiitiin kallattii garaagaraatiin wantoota adda addaa barreeffamoota adda addaatiin arguu jirra waan ta'eef yeroo ammaa kana addunyaa keessatti fuudhii feeruun akkaataa kanaan deemsifamu yookaan dagmo uumaa waaqayyo namaa kenna kan nuti uffatanii akkaataa ifi barbaadanuuf akkaataa ifi hawwanutti namoota akkaataa kanaan deebisaatti akka jiranu namoota maraaf ifa fuudhii feeruun immoo akkaataa kanaaf uumamne kana dhaggeeffattoonni kenna sirrii akkana ciqasuu jirtan abdii guddoo qaba. Qabxiin isa dhumaa ankaasuu barbaadu isaa kanarratti fuudha heerumaa ilaalchisee waluma gala yaada fuudha heerumaa kana keessatti gara qabxii biraatti hin tarii isaa kana dhuma kanaa ta'u kaayoo fuudha heerumaati. Waaqayyo fuudha heerumaa yeroo qopheessu kaayoo maaliitiif qopheesse maan wanni fuudha heerumaa barbaachisee fi inni jedhu namni tokko fuudha heerumaa keessa galii san dura kaayoo isaa yoom beekii yotti gale miidhamaa ta'a yookaan dagmoo kaayoo fuudha heerumaa sana waan beekneef fuudha heerumaa keessan keessa jiraate fayyadamaa la ta'uu hin danda'u waan ta'eef tokkoffaan as keessatti qabxii. Torba ariitiin dubbadha tokkoffaan fuudha heeruma keessatti tokkummaan akka jiraatuuf kaayyoon fuudha heerumaa tokkoffaan tokkummaadha namni tokkummaa akka jiraatu addaami heewwani cinaacha isaarraa fuudhee waaqayyo dubartii godhee yoo inni cinaacha san dubartii godhee garsaa fidu lafeen kun lafee kiyyaa foon kun foon kiyyaa isin dhiirarra argamte waan ta'eef dubartii haa jedhamtuuti jedhee yeroo inni fudhatu argina kanaafuu fuudhii fi heerumni as keessatti kaayyoon isaa tokkummaadha tokkummaan akka jiraatuuf dhiirrii fi dubartiin abbaan warraa tifaata warraa tokkummaan jiraatanii akka fuudhaa fi heeruma kana keessatti gammachuudhaani wantoota fuudhaa fi heeruma keessatti barbaachisan kana duuchiitti fayyadamaa tokkummaa uumanii akka isaan humnaan tokkummaa humna waan ta'eef humna keessa galanii akka taasisan jiraatanuuf kanaaf fuudhii fi heerumni uumame qabxiin lammaffaan fuudhaa fi heerumaa ilaalchise. Akka waliigalteen yookaan tokkummaan waliigalanii akka wal horanuuf kitaaba uumama boqonnaa tokko lakkoofsi 18 illee irratti horaa baay'eedhaa lafa guutaa uumama addunyaa kana hundaarraa bitaa jedhee yeroo waaqii aangootti kan argina kanaafuu qabxiin lammaffaan akka wal horanuuf fuudhii heerumfoonni barbaadeef abbaan manaatiif haati manaa yeroo waliin jiraatan keessatti akka walii horanuuf wantoota kanaaf waaqayyo fuudhaaf heeruma uume inni sadaffaan immoo akka eebba lafarra jiru hundumaa akka isaan dhaalanuuf. Eebbi lafarra jiru hundumaa akka isaan dhaalanuuf waaqayyo fuudhaaf heeruma keessatti haati manaatiif abbaan manaa akka isaan fuudhaaf heeruma kana keessatti eebba akka isaan dhaalanuuf godhe.
kitaaba fakkeenya boqonnaa 18 lakkoofsi 22 irratti namni haqa warra argate eebba argate waaqa biraa immoo kabaja yookaan arni argata jedhee waaqayyo iddoo sanitti dubbii waaqa irratti inni dubbatu arginee jira. Kanaaf akkasaan eebba dhalanuufi qabxiin afuraffaan immoo karaa walqunnamtii saalaatiin haati manaatiif abbaan manaa jireenna gammadaa jireenna boqonnaa qabu jireenna nagaa qabu jireenna jaalala qabu akkasaan jiraatanuufi walqunnamtii saalaatiin akkasaan gammadaan waliin jiraatanuuf kanaafi waaqayyo kaayyoo kanaaf fuudhaaf heeruma uume. Qabxiin shanaffaan immoo guddinna waliigalaa jireenna isaanii keessatti guddinna waliigalaa akka qabaatanii haala kana akkas jiraatanuuf yoo argitanii jiraattan kitaaba uumamaa boqonnaa 1 lakkoofsa 18 irratti namni kophaa jiraachuun barbaachisaa mooti gaafa jedhu namni waliin yeroo jiraatu keessatti guddinna qabaa yaadaan guddataa hafuuraan guddataa wantoota garaagaraatiin guddataa waan kanaaf guddinni barbaachisaa waan ta'eef akka isaanii guddinna waliigalaa keessa galanii lafa kanarra akka waliin jiraatanuuf fudhii fi rumni haadha manaatiif abbaa manaa gidduun kana. Qabxiin inni jaffaan immoo akka isaan cubburra of qusatanuuf sababa kophaa jiraatanuu fi cubbuu garaagaraatiif akka hin saaxilamnee fi akka isaan cubburra of qusatanuuf waaqayyo fuudhaa fi heerumni akka uumamu wanni godheef waan kana. Qorontos 1 boqonnaa 1 lakkoofsa 1 9 isin mana keessanii dubbifadhaa. Kanaafuu achi keessatti immoo maa akka inni fakkaatu ilaalla. Qabxiin 7ffaaf inni dhumaa immoo iccitii tokkummaa fi jaalala beet kiristaanii kiristoosii keessa jiru akka isaan waliin shaakalanu kiristoos akka beet kiristaanii jaalate abbaan manaa immoo haadha manaa akka jaalatu akkuma beet kiristaaniin kiristoosii fi bitantu haati warraa immoo abbaa manaatiif yookaan abbaa warraasiitiif akkasiin bitantuu fi isaa kan iccitii tokkummaa jaalala beet kiristaanii kiristoosii akka isaan waliin shaakalanu fi kanaafuu kaayoon fuudhaa fi heerumni uumameef kana dhaggeeffattoota kennaa. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoos tiin waaqi samayii jiru isin eebbisuun hin jedhaa fuudhi heerumni kana fakkaata. Kanaafuu fuudha heeruma kana fakkaatu immoo warri fuudha heeruma keessa galtanii jirre amma immoo warri fuudha heeruma keessa galtanii jiraatanullee fuudhi heerumni keessan kan akka inni fakkaatu yoo kana ala ta'eet immoo qabxiilee amma fuudha heeruma irra dubbane kanaan akka inni isiniif mijatuuf akka waaqayyo fuudha heeruma keessan isin qajeelchu waaqayyo isiniif kadhadha. Iddoo jirtanatti hundi keessan kareedoo keessan banattanittan ana wajjin waaqayyo kadhadha. Maqaa gooftaa Yesuus tiin yaa waaqa kennaaf abbaa kennaa gaafa fuudhaaf heeruma lafarratti dhumtu namni tokkummaan jaalalaan wali yaadatee wali ajjamee waliin jiraatee akka hin eebbifamu waan ta'eef waaqayyo amma namooti kunoo raadoo isaanii banatanii na dhaggeeffachuu jiran maqaa kiristoos Yesuus tiin waaqayyo kaayoo naatu fuudhaaf heeruma addunyaa kanarra fiddeef maatii isaaniirra akka ta'u maqaa Yesuus tiin si kadhadha. Warra amma fuudhanii hin jirre warra heerumanii hin jiran fuudhaaf heeruma kaayoon irratti ulfaate keessa akka galan maqaa Yesuus si kadhadha. Namoota fuudhaaf heeruma gara hanqanne keessa galiisaaf miilli isaanii ka'ee jirullee akka waaqa deedhaan qalbeeffachuun waaqayyo fuudhaaf heeruma ati barbaadu keessa akka isaan galanu si kadhadha. Maqaa Yesuus tokko tokko isaanii ati gargaari. Maqaa Yesuus tiin fuudhaaf heeruma Itoophiyaa keessa jiru maatii Itoophiyaa keessa jiru maatii addunyaa jiru amaree dhadhoo jiru maqaa Yesuus kiristoos isaan gargaari. Maqaa ilma kee gooftaa Yesuus kiristoos tiin si kadhadha. Ameen. Waaqa damsa abboo waaqa damsa bara rakkinaa itti rukkuu namaaf teeta kabaja. Waaqa damsa Yesuus waaqa damsa bara rakkinaa boqata namaaf teeta kabaja. Mararakkinaa boqata namaaf teeta kabaja. Mararakkinaa ittirkuu namaaf teeta kabaja. Damsaansi qofa akka namaan benne fagoosisinni haadhaaf abbaa moosi imaanti madaalamaa si waliin gosaaf warra caalaa dhaffa mana.
nama beta ati nama hita wa nama dibelle yosif datane ati fita tira fita jala dafama nama beta ati nama hita wa nama dibelle yosif datane ati fita dansati hagan be kuchala dansati indabarta jala dansati kitotu namani dansati jamsumat umani dansati hagan be kuchala dansati indabarta jala dansati kitotu namani dansati jamsumat umani Makuma ke fakata hagata amala kenjijir kasiti yudaga lalte mata iran michir hada dalte chala bate hivatu namadudi keti lafagubo aleti jimeti dansa akaketi hada dalte chala bate hivatu namadudi keti lafagubo aleti jimeti dansa akaketi Dansati gurracha dinjetu Dansati nama addanin filtu Dansati kadiba garan kanne Dansati tanama hintu fanne Dansati gurracha dinjetu Dansati nama addanin filtu Dansati kadiba garan kanne Dansati kanama hintu fanne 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 Dansati waqa damsati Dansati jala damsati Hallelujah Maru sagale nu tadubatitif galanni ulfinni kabaji guddinni waqa kenya fate oti kanu tajajilan hujjata wangila guje kete waqi jirenya isani mati isani tajajila isani kasumas huji isani guddise ha ebsuti jenna tajajila adda addatif hujjata wangila guje kete wori argachu barbadan karala kos mobile isani 09 13 sagaltami afur afurtami shan Turbatami sadin argatu indan detani Sagantakin kanaratti muhiya de kisan karala kops mobile 09 13 turbatami tok 08 jatami sadit de kapsisa Sagantakin yakana sirum duma de kifachu kisan tifa namutu kan brasu fira luf kada dani mo dam sakin yero hundumati baye musin jalalla e bifama horabula Muchan tokko chikadu kafa jaladu hadayesa argite na tefi gaddai sin kabdu albi kesa kolbare pafute gar awala yatu absitete muchadu ekate hada gaddimi gamachitat biyare pafute gar awala yatu absitete muchadu ekate hada gaddimi gamachitat Dansati yamanu nageta Dansati haganama beta Dansati durufi yulaltu Dansati rakkatarran tartu Dansati yamanu nageta Dansati haganama beta Dansati durufi yulaltu Dansati rakkatarran tartu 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 Dansati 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 Agan be kuchala Dansati Indabarta jala Dansati Kitotu namani Dansati Jamsuman ugmani Dansati Waka damsati Dansati Abba damsati Dansati Jala damsati Dansati Fira damsati Dansati Waka damsati Dansati Abba damsati Dansati Jala damsati Dansati